Dubartoota heerume kan heerume malee shamarraniin ittiin fayyadamtu. Dhiirri qayya nadhoo aarfattu ilaala. Nadhoo aarfattu laala. Ishii manaa isaa dha'oo aarfatu dhabde ishii aarfatte laala. Ani Sittiinaa Indirsu Seeniin jedhama. Waa'ee qayyaa kanaaf barbaachisaa waan ta'e qayyaa fi dhadhaa bituu gara gabayaa bahuuf ka'eera. Mishinni saadhaa tokko urgaa qaba. Inni miidhagsa nama nama bareechisiin jedheen jira. Dhiiruma wajjin hin jirtu saniifuu bareeda ta'a. Nan ofii amma ijoollee sagaleen qaba. Ani amma son boolla qayyaa kanatti isheenee fayyadamuu dhabe. Akkan sagal dahetti hamma ammaa abbaa warraa keenya nagata ture jecha. Nadhoo deesseef baay'ee nu mishaadhaan. Maaliif jennaan nadhoon gaafa deessu qaamni ishiidhaa mucaa sila ta'eef wanni keessaa bahu dhiigni sila dhangala'uuf qaama san bakka deessee fi nagahan jiraatti. Kan immoo dugda kana maal kanaa hundumaa jabeenya nadhatti araassaniis hin fayyada. Naannoo kanatti beekamaadha wanni kun. Kosmootik vaaluun qaba. Kosmootik vaaluu qabaatu isaadha. Nama irratti hin beeksisa. Fayyaadhaan wal qabatee fayyaa hin fayyadamu hin fayyadu kan jedhu san laaluudhaaf riisarchiin barbaachisaa garuu miidhaa takka waan geesse illee hin agarre. Lakki dubartootum tahee akka inni dawwaa caffaa keenyatti akka biyya keenyaatti namni hin aarfanne hin jiru. Shamarran irraa baadan nikaa irra bahee heerumteen boodatti namu qayyar isheentu. Gaafuma san bariitu guyyaa sadiitti jalqabdi. Hoogiddi hojjaan na qabate gallaba. Hojiin kun gallaba raawwaqtii na duraas yeroo siqsee hoo ta'e malee waan akkanaatiin malee baadan ani yeroo argadhee numan bulu malee qayya malee. Akkam jedhee hunduun aarfateen dhiiraa jinciisa bakka. Shittuu amma rabbi dhufe kana akkana akkana godhatan bakka. Kun yeroo mana ala baatu bichaa kan nama fayyadu. Ala baate as deebiitti hin jiru hin urgaan jechuudha.